Ashamarkafuun akkam jirtu hordoftoota Oromiyaa 11 kun sagantaa Koottu Dhufeeti. Koottu Dhufeen keenya har'aa manguddoo hayyuu qabsaawaa tokko yaadachuudhaaf deemna. Manguddoon kuni sirna Hayila Sillaasee irraa kaaseetiniin yeroo dheeraa qabsoo uummanni Oromoo taasisaa turan keessatti nama hirmaataa turan keessaa nama tokko. Aadaa duudhaa qabsoo ittiin guddataniin dabalatatti barumsa hammayyaallee namoota baratanidha. Barumsa hammayyaatiin keessattiyyuu ka'amantaatiin biyya Gibsi Yuunivarsiitii Alhaazaarittillee barumsa barataniiru. Keessattuu barumsa isaanii digirii lammaffaa Yuunivarsiitii Alhaazaaritti xiinsammuudhaa fi sirna shari'aatiin argatan. Biyya Saawud Arabiyaatti ammoo Yuunivarsiitii Madiinaatiillee akkasuma barumsa shari'aatiin barataniitiin hin jiru. Sirna nafxanyaa kan Hayila Sillaasee hawaasa keenya gabbarsiisaatiin hin ture qabsaa'urratti afoo dhaabbachuu irratti nama shoora ol aanaa taphatan. Sirna dargii keessattillee hawaasa keenya bakka bu'uudhaan keessattiyyuu lakkoofsa uummata Oromoo bal'aa kan ta'e hawaasa qotee bulaa bakka bu'anii waldaa qonnaan bultootaa kanneen geggeessaa turanii fi hanga gaafa lubbuun isaanii dabartuutitti hegeree ilmaan Oromoo, Oromoo hawaasummaan, siyaasaan, diinagdeen walitti hidhuu keessatti kanneen shoora taphataa turan keessaa adda durummaadhaan kan kaafaman Haaji Hassan Leeqoo. Haaji Hassan Leeqoo Oromoota qaqqaalii fi gootoowwan Oromoon qabdu keessaa nama tokko. Haaji Hassan dhalatanii umrii isaanii waggaa 85tti dhibee yeroo dheeraa irra tureen gaafa sadaasa 26 bara 2021 biyya Norweetti lubbuun isaanii dabarte. Rabbi isaanii haa araaramu. Maatii hundaaf sabrii haa kennu, isaanis jannata haa jiru. Dhimma kanarratti haasa'uudhaaf namoota haala garagaraa keessatti isaan wajjin turan, kanneen durii maatiirraa isaan beekan, kanneen qabsoo keessatti waliin dabarsan, kanneen akka hiriyyummaatitti jiru hawaasummaallee waliin jiraatan affeeranneetiin hin jirra. Isaan keessaa tokko nama maatiidhaan walitti dhiyaatan obbo Maammaa Argooti. Obbo Maammaadhaan dabalatatti namoota Haaji Hassan Leeqoo wajjin qabsoo keessa turan obbo Bayyanaa Badhaasoo nama tokko. Namni gama biraatiin jiruu baqaallee hedduu gama waggoota 20 waliin jiraatan ammoo obbo Guddataa Bokiiti. Keessumoonni keenya sadeenuu maqaa hordoftoota Oromiyaa 11 sagantaa Koottu Dhufeetiin an haa dhufu baga nagaan dhuftanii. Galatoom. Baga nagaan nu eeggani isinillee. Ulfaadda Oromiyaa 11 fi Muktaaris nu affeeruu keessaniif. Egaa Koottu Dhufeen abbootii Koottu Dhufee keessatti guddatan argadhe har'aa baay'ee gammadaa. Koottu Dhufeen sirnaa hawaasummaallee, seenaallee waan hundaa irratti haasa'anii sirna guddaadha. Hangafni eenyu obbo Bayyanaa fi obbo Maammaa keessa? Obbo Bayyanaa na hangafa laki. Obbo Bayyanaa. Hangafa isaatii fi hangafa. Ayyee ulfaadha galatooma. Akkuma dura irratti kaasnee dhugaa Oromoon nama guddaa dhabee, gaaddisa dhabee, Haaji Hassan Leeqoo nama cichaa, nama dantaa uummataa irratti yeroo dheeraa turanii. Mee Haaji Hassan biyya wal beekamoo, baqarra wal beekamoo jalqaba irraa haa kaasnu obbo Bayyanaaf dura carraa haa kennu. Wama akkanaatu arganne jireenya kennaaf ka du'e kennallee wal arguun kenna. Amma waanti ijoollee kenna isin waanti nu ijaare kana arguu kenna waaqa kiyyaa galata galcha. Kanaafi waan kana qopheessitani kan waamtani waan isinaa kennu jedha. Ajaasani akkuma beektani. Anillee dhalannoo kiyya nagalee arsiiti. Haaji Hassan shashamanne'e. Akkuma beektanii sabni keenya bara durii rakkoo guddaa keessa jira.
rakkoone kaadhaase argeto boru achitti ati argeto namni hin buqqa'a uleen taa un jiru biyya keessa baratee akka baratuunillee fuhiixan bahuun hin jiru ka barate hojii argatu saba isaa gargaaruu hin danda'u yoo nyaata qabaate yoo fayyaa qabaate yoo nagaa qabaate jiraata. Kana keessa nu kana sadii nu dhabnee akkana rarraasaa turreera. Bara lafti awaajamteen booda namoonni faca'anii jiran ka akka Haaji Hassan Leeqoo kunfaa mudhataa dhufan. Namni hundinuu mudhanne uf argine lafti ka uummataa haga ta'e. Dargii keessa jechuu kuni? Dargii keessa. Lafti awaajamtee gabaree wanta diddama haa dhaabatu jedhan. Diddama kana keessatti Haaji Hassan naannoo isaaniitti liqamaan barii dhufanii achumaa waradaa dura taa'aa dhufanii achi gara awraajaan dhufanii akkasiin akka guddata adeemanii achirratti waan adda addaa guddina saba kennaallee jireenya isaa ka dhufellee waan xiqqoo xiqqoo waliin haasa'aa ture. Garuu nagaa arganna jennee uduma yaadnee badhaa ta'aa ture. Kabiraallee nutti dhufe addaan facaase. Mee walitti deebina hin haasoyina shoora achi turellee mee obbo Maammaa carraa haa kennu. Obbo Maammaa isin maatiillee eessuma gosaallee isin Haaji Hassan Leeqoo. Mee Haaji Hassan akka maatiitti akka gosaatti nama akkamiiti? Maaliin socho'an akkam socho'an maal irraa beekame? Galatoomi waan carraa tana naa kennitee fi Haaji Hassaniin ani ka eessuma kiyyaa ta'uu iyyuu beekee jedhe maalii fi eessumni kiyya ka kolbaa shashaa ta'a. Aboo Wosoro Hilloo jedhama. Isaan ammoo qundhii ta'anii ani nihennaa diqqaa kanaafuu garagara waan jiranii fi eessumuma kiyya ka haati tiyya waliin dhalatte san beeka malee Haaji Hassaniin gaafa waa baradhe waa hojjechuu fi biyyatti deebee jedhe baradhe. Carraa maalirra baratame? Akki isa itti baradhee jedhe Haaji Hassani akkuma abboobayyaniin jedhanii gaafa argitee Haayile Sillaaseen kufee jedhe filmaata akkuma isaan jedhanii filmaata sadi bobba'anii jiranii Haaji Hassani akkiin qajeelchinee irra wal barannetti Haaji Hassani filmaata argitee olaanaa yoosan hayiqochinaa buttaa jaraa jedhama bara Haayile Sillaasee Shawaan keessa jirra. Innini akkuma abboobayyaniin jedhee gara argitee qabalee isaatiillee gara waradaa shaashamanneetiillee gara waradaa gara awraajaallee darbee awraajaa bira ol darbee yoosan miigamaa jedhama mul'aa gabareewwichi mu'abar ka Itoophiyaa. Waldaa qonnaan bultootaa jecha. Ofiisa oliin aantu waajjira guddoo biyyoolessaatitti achi ka'anis. Obbo Haaji Hassan Leeqoo namni waan irraa barachuu qabu muuxannoo isaanii waan dhalootaa lafa kennu yoo isaan dabranillee seenaa isaanii lafa taa'uu qabu irratti gadi qabnee haasoyina. Mee gara guddataatti haa dabru isinitti hin deebi'a. Guddataa yoo dogoggoruu baadhee akka biyya baateen atillee biyya baqaa Keeniyaa keessatti wajji jiraattanii dura achirraa gama Norway dhuftanii
mee naa himi mee akkam jireenni keessan hariiroon keessanii Haaji wajjin. Ulfaadhu Muktar ani manguddoo akka gaash fayyanee faa gaash maammaa faa waliin waltajjii akkaan irratti dhiyaachuun kiyya dhugumatti eebbaa jedha. Baay'ee ulfaadha. Namoota kanni afoollee bahee amma waa'ee seenaa namaa dubbachuun baay'ee natti ulfaata. Garuu waan ofii keessa turee fi waan arge irra walumaa galatti si tuttuquu yaala. Ijoollee taanee nuti baadiyyaatti barattee hojjettu magaalaa dhufuun dhara'a. Ammoo yoo waa dubbisuu jalqabdu seenaa namoota gugurdaa dhaga'uu jalqabda. Namoota jajjabaa naannoo keennaa tokko barnoota irratti nama jabeessan. Namoota siyaasaa keessatti illee qooda fudhatanii akka namni duuba isaanii jiru barnoota jabaatu siyaasa jabaatu mirga ofii gaafachuu jabaatu godhaa turan keessaa karaa adda addaatiin nama gargaaruu keessa qooda guddaa qaba jedhamanii maqaa dhaman keessaa manguddoo nama asii waliin taa'u kun Gaash Bayyanee Badhaasoo, Gaash Maammaa Argoo namoota maqaan isaanii afokka'u ture achuma keessatti Haaji Hassan Leeqoo nama jabaa akkanaatu paarlaamaa Itoophiyaa seenee itti gaafatamaa yookiin dura ta'aa waldaa qotee bulaa Itoophiyaa iyyuu ka turetu mirga uummataatiin mormee bosona seenee achiin biyya bahee waanti isaanii baay'ee ol kaafamee dubbatama ture. Namoonni isaa waliin wal fakkaatu akka Gabri Mikaa'el Falamaa fa'a jira, akka Piroofeesar Hamdeessaa Tusoo fa'a jira, rabbi isaanii araaramu namoota akka Saanyaa Argoo obboleessa isaaniiti. Fajjira akka Fayyisaa Hayaatoo, Fajjira akka Awuraajjaa Bulchaa turan namoota kanneen maqaa dhaga'aa guddannee Paaster Tigiroonfaa, Paaster Ashannaafii warra boodaallee manguddoo kanneen Haaji Hassaniin fa'a achi keessatti laakkaa dhaga'aa waan guddanneef abdii guddaa qalbii keenya keessa horata'a. Namni keenna oduu baay'ee barnootaan fagoo hin deemin sadarkaa Itoophiyaa bulchuu ga'ee ture. Achi keessattuu ammoo gantuun amma tana jirtu tunniin akkamitti gantuu taati? Namni guddaan akkasii barcumaa guddaarra bu'ee bosona yoo seenu Gaash Bayyanee fa'a namoonni baay'een kun hidhamaa turan. Gaash Bayyanee fa'a firummaa qabnallee durbii haadha xiyyaati hidhamaa rakkifamaa turanii kan hunda beekaa. Kanaafi gantummaa bara kana dhufte yoo arginu namoota kanni qaabanna jechuudha. Uduma kanaan jirru ani bara 1998 ganna keessa gara biyya Keeniyaa dhufe. Baqa irratti yeroo jalqaba dhuftu namni baay'een warra dur baqate warra dargii keessa baqate malee warra jalqabaa turre yeroo sanitti namni biyyaa ba'uun baay'ee beekamaa hin turre. Dhufnee yoo jennu nama Eda'oo Falamaa jedhamu manguddoo cimaa tokko waltajjii kana argamanii dubbatanii baay'ee natti tolu ture tokko waliin deeman ture ajjeesan. Arginaan nama arguu hawwitu tokko yoo argu baay'ee gammadee wal dubbifnee takka takkaan waan biyyaan odeeffachuu jalqabanii ebaluun beettaa jedhanii gaafachuu jalqabanii akkuma fagoo gurra isaanii dhageessan caalaa ta'ee argeen jechuudha. Nama manguddoo gadi bu'anii nama waliin daa'ima waliinillee haasa'uu danda'an, dubartiillee waliin gadi bu'anii haasa'uu danda'an, ijoollee guddaa waliinillee akka guddaatti haasa'uu danda'an ta'anii arge. Tokkummaa Oromoo kanaaf wanti isaan godhan diqqaan turre waldaa kiristaanaa keessatti wal agarre fakkeenyaaf namni keenya baay'ee. Waan san fa'a dhagahaa ture namni wayii kanaa kaase Haajiin nama quraanallee shari'aallee sirri beekanii garuu waldaa kiristaanaa dhaabnee jennaaniin namni hin haphate namni baay'ee miti kottaa mi'a nuyi isin waa hilchaa jedhee nu waliin waldaa kiristaanaa dhaqee naan jedhee namni wayii. Dubbii dhugaati. Haaji Hassan fakkaachuuf nama yaaluu miti uf ta'ee mudawwara ofii uffatanii obbo Eda'oo Falamaa waliin waldaa amantii waliin dhufanii taa'anii dhageeffatanii tokko waa lamaaf dhufee nuun jedhan tokko nama keenya kan walga'ee bakka tokko arguun anaaf waan guddaa lama gurmuu isinii ta'uufi waldaan amantii Oromoo Naayiroobii keessa baran ture san bakka lama ture tokko hin fagaata naannoo namni keenya irraa qubatee jiru irraa hin fagaata namni. Poolisii illee hin dhiyeessa ture bara mootummaa Daani'eel Araap Mooy poolisiin baay'ee nama rakkisa waan turee fi magaalaa qaxxaamurtee bakka biraa deemuun baay'ee ulfaataa waan turee fi namni naannoo ofii taa'u sanitti naannoo
islii jedhamu gollee Nairobi keessatti naannoo sanitti waldaa amantii tokko ayyama gaafatanii obbeeta ofaa ayyamsiisanii irra caalaa nama achi waaqeffatu warra adventistii ture jechuudha. Oromoon adventistii ta'ee, pheenxee ta'ee yookiin protestaantii ta'ee, ortodoksii ta'ee bakka tokko waaqeffata ture. Ammoo warri adventistii bara jalqabaa sanniin keessa nama muraasa waan turee fi gurmuus ni ta'a jedhanii dhufan ture jechuudha. Obbo Bayyanaa taa deebi'ume. Obbo Bayyanaa reefu waan yeroo dargii kaasnee turre. Yeroo dargii dura garuu sochiitu ture jedhan. Sochii keessatti iyyuu mootummaa Haayile Sillaasee kuffisuu keessatti namoota sochii taasisaatiin turan keessaa tokko Haaji Hassan Leeqoo jedhan. Mee Haayile Sillaasee keessa akkam turan Haaji Hassan? Namni kun barata'a. Argitee ifattillee gabbaanii yoo deemanii jedhanii. Nama kenna dabarsee waan kennuuf keessa keessaan ijaaramaa dhufan. Ijaarsi isaa namni akka wal beeku, akka ubbeeku, rakkoo saba keenyaa iyyata'a turre biyyi keessattuu shaashamannee waradaan ka mootummaati. Nageelle waradaan ka itti ga'eetti. Adaamtulluun kunillee ka mootummaati. Amma nu gara keenyatti yoo ta'e wanti hulee weessii dhufeef hennaa warra qottoota kana jalqabnu qottoota kana alaafinatti hennaa fudhatee fudhamaa dhufe warra akka zagayyee asfaatii fidee wal barsiise. Ennaa dargii keessa. Mee maal yaada jettan waan Haayile Sillaasee irraa obbo Maamma? Nu ijoolleen adventistii kun yaratti barannee jenne argitee warra duraati amma namniin lakkaawame kanneen keessa abbo Wayyaaneen fannu dura turani, Gabra Mikaa'el fannu dura turani. Akkasuma Hamdeessaan fallee nu dura turanii, Ashannaafiin fallee nu dura turanii. Nu ka barnoota jala qabne alootti qe'ee tufaa hojiitiitti. Nageelle jecha Arsii nageelle. Arsii Gaara keessa. Aloon sun gaaraanii? Akka namni illee waarraa barataa deemu. Seenaan kuni battalatti waa'ee. Haaji Hassan kaasna. Mee sochiin isaan Haayile Sillaasee keessatti fincilli isaan taasisan warraaqsi qabsoon isaan taasisan maal fa'a maal godhan Haayile Sillaasee keessa? Haaji Hassan gaafni wal barannee jenne argitee gaafa dargiin Haayile Sillaasee kuffise jedhee gadi dhufee lafa inniin itti qabsaa'ellee haga tokko himee jira. Kan keessaa wal agarree jenne Haaji Hassan gaafa faranjiin hospitaala kuyyaraa san gadhiiftee jette nama hospitaala san hojjatu kennadha jedhaniiti. Hospitaala san medikaal daayireektarii gaditti maneejii godhu. Nama barbaadanii jennaan amma Haaji Hassan ammallee warra xeelaa xibbaqaa hojjatuuf kan nama sanniin wanna jedhu isatu beeka jedhanii qotee bulaa keessaa filameeti warra akka an achi dhaqee hojjadhu rikuriitii dhagodhuuf yookiin hojii kiyyaarraan akkasuma. Keessaa tokko inni akka gaariitti isaan wal barachuuf gaafa achi ol na seenanii jedhanii maanaan jedhee ani na gaafate ati eenyuu naan jedhee jennaan abbaa kiyyaaf eessuma kiyyallee itti badhee ani itti badhee jennaan eessumoo naan jedhe jala waliin dhufe. Akkas naan jedheeti amma hospitaala sanii meedikaal daayireektarii gaditti akka hojjattu
nama fidadda nun jedhani fi anillee kanaaf dhufee ati hujii mataa kan keetii akka hojjeta nu argaa jirraa jara waliinu hennaan tunin hennaa amma mangistuun seenee lolli nuu ka'eeru faranjoonni keessaa badde hospitaala keessa hujii kana dhiisi namni waan fayyaa irra hojjetu waraana fa'aatti ergamaara waraanni guddaan jiru hospitaala kana kan cufama aaru gaggabaabsinee walitti deebina achi nu deeminaan jedhan Hasaniin achi irra wal geenne innillee keessaanu nama keenna argannee waan kanan nu dhaquun kan kee irkisuuf anallee wantin itti makanii erganiif naan jedhe achi wal baran. Obbo Bayyee Naamee keessattuu yeroo dargii immoo sirriitti beeytan isinii yeroo dargii jalqaba paarlaamaa dorgomammoo hirmaannaan isaanii dargii keessatti maal ture? Dargii keessa warrummaa qottootaatti filame raajaa filame gara kifila gaari ol dhaqee maa gamaa akkuma inni qari'u achi keessatti kifila gara hundaafuu walitti qabanii namoota filanii amma gara shawaa gara. Dabubbii kana keessattu saba kennaa kafilama isaan qotee bulchaa kana amma fokkoseen akkuma beettu saba ummata kana reefu maabara dhaabaniirani hin beettaa warri adaarii kun garana harkisaa kun lafa qabatee arbaa gaashaa wanta afurtama ka ummata irraa buqqisan hulee kana qabanii akka sabni katamaa qabatu godhaa ture jabaatee yoo san ragaa akka kennaa ture saba kanaafillee uummanni kun asii buqqaa uusaa jedhee kan ragaa kennaa tureessa. Hayyee mee guddataan immoo wanni dhagahee keessattuu erga gama Norway illee deemtanii guddataan umriin gargar illee taatan akka ilma hangafaatii nama baay'ee haajiin itti dhihaatanii nama haajii wajjin haasaallee qabu jedhanii. Mee erga filamanii dargii aangoo qabatanii booda maal ta'an maal irraa dhageette yookaan isaan irraa yookaan immoo namoota biraarraa mee guddatatti haa dhufu? Ulfaadhu Haaji Hassan yoo wal argiteen waa haara duraan baranne hin galtu. Nagaa wal gaafattee iyyuu dhuunfiitiin waa baay'ee irraa baratta akkaata itti nama dubbisan kanayyuu namoonni biyya Norway jiraatanii baay'een ka fagoollee Haaji Hassaniin natu irratti dhiyaata jedhanii irra wal mormu. Maaliif nama cufaa bifa tokkoon ofitti dhiyeessan waan ta'eef namni cuftuu itti aana waa isaanii aanu uf seeya. Kanaaf anillee akkas uf seeya namni biraallee nama baay'eetu jaallataani kabaja isaan namaa qabatu kan hundaa godhe. Kanaaf yeroo waliin dhufnu yeroo baay'ee waliin dubbannaa Haaji Hassan yeroo tokko sanbata lamaan bira oolee bira bulee bara 2004 na fakkaata yeroo jalqabaati sa'a dheeraa fudhannee akkas wal bira bullee waliin oollee waliin haasa'e suutuma suuta waa baay'ee sitti himan waan ofii kana dhaadheessanii himuun barbaadani ammoo natu waan tokko tokko hundumaan qotee irraa fuudhaa ture. Duri gaafa naannoo Faajjii golee naannoo Kuubii amma jedhamu shaashamannee gara gammoojjii gadaanaatti naannoo xixiqqaa irraa ka'anii barnoota diinii kanaaf barumaa Haayile Sillaasee keessa dargaggummaan sosocho'anii turanii. Yeroo socho'an kana rakkoo naannoo keenyatti warri abbaa lafaa maal jedhani warri fiyuudaalii argitee lafa qottee irra caalaa isaanii galchitee ofii keetii qoo fudhattu. Kayoo ayyaanni gahe korbeessa coome fidduuf. Warra siisoo qonchisiisu jecha sirnaayee. Akkasii ka dhadhaa fidduuf, ka damma fidduuf naannoo Oromiyaa deddeeman cufatti haala wal fakkaataa ta'uu argee naan jedhani. Ammoo akkuma deddeemuun Oromoon ammoo baay'ee ta'uu naagalaa dhufe. Kanaaf yoo gara qe'ee deebu wanti nu baasu sirni kun buqqa'uu qaba. Ka jedhu murteeffadhee ganduma itti dhaldheerraa achi kaasee gara aanaatti ol dhufe. Haala kanaan mootummaan Haayile Sillaasee akka kufu irratti nama gurmeessaa lafa jalaa nama ijaara'a. Namni akka gabbaruu didu himuufa hin gabbarina damma hin fidina tumaalessa hin fidina
dadasha mesa dinan kenina entu kote enun gabbara ke ken dera takamitti konne dina gabbara wanje kun ummata mata ke sabu busa akaturen nahimani yero motumani halislase kufe dargin jalqaba busani ariti guddani to kofa nama abata tolan ture nama dera warjama tokko nama dubbi tolan tokko wan ture fi yero gaba ke set ulfu damani akuma dura manguddon dubbatani ana ragara auraja tauraja ragara sagarka biyolisat ulbayani yero masan yero lafsil lafabu dargin ango qabate kufisani lafsil lafa yero bau walakka gara torbatami ke sejecho akala ko setopya tibara sagal jatami torbana himature nakasi himanture lafsil lafa lafti qotebula fe okin qonambula fakka de biro jedame awajin sunu akabau iba gudda godani mutanno nanno orma deddebani lafti ummata rasamame akadini samwa argatu ranif iba gudda godani namoni ke sagalani jecha dibani sango dan kuni dagji ke sagalaniti dura motumma dura san kufizu ture ya hayle silase kufizu milkani achimboda sujin intumuram newanta efi lafa sirna darbe ke satti ummata ke nra fudatame namni ke akuma amma kana in ajjefama ture media tun turre maleyo sanitti namni akuma adda kana ajjefama ture isa kana akka jijiram dufisu lafa qabatu fi qabso goda akka turani fi harka lafa jalaatin akuma ce senani icatin ke satti waldayo santure umma sabab sablamota jun qufato te to pawr jun ke satta qoda fudata turan achumanis maccaftu lama tis dabalamani akka qoda fudata turan kana detailin ay ma turan jecho yero walinti debina me obo mamma ti ha debiu obo mamma ke satti yu yeron suni yero namni bae barate oromon akka fe akka ta kana walitti hindufne hubannan akkasi isani suni malirra madde ke sattu hubannan siyasa isani suni hagam takka ammo hawasa nanno sani jijire jira jettani yaddan okay ajasa leko udunture worreni kambata kunidi darana argite nakasasani jalani ergamaniti anahidani jennani nahidani jennani Haaji Hassani doktor chesaditi ergame mangistu maira takiti rakko hospitala sali hiki jebeti mangistu ni time jennani ana gafa hidani jedani namichini doktora kana wali nafe kun hidame anin koja hoja de indan da uje de yomasan iyate yenani Haaji Hassan Leeqoo Dhufee Seenaa doktor ichalle qabatadi ti bakkan hidat me shashamanne police tabia dhufat me seenan qabso wajjida barsitan malfa'a wani dargi ke satille achiboda wani aka mutanno isani titti wani jabani sinirahim tannamni rabarachu qabu ke sawdalo ni kun rabarat ba ya galatoma dubbin pointin huletan duguma anille namne hundunu dibe qababe ke nakisat hundike na dibe akka qamnum beena namno ijawa arg inen lebiya ala deme barate odi katamota addadda le deme biya lafa biya ala le argera biyete neqe isalle wan argefi nama dukusata gudse dukusetero gafo manulle oboma mallembe ka kuma basake skule kana faqata argach o fodda sabaatur wogga afurtami saddeta ndo afurtami jaal qamne iyenno nugusa gafata atur sabake number simna sabake kaballe samaqaballe sani hinna mara namanama ajjes sidama ajjes amara ajjes alaba ajjes wan akkana kana godani akidu battunu lenjero ulelle qabatani de mane hindanda nama ajjes aje ani ama hida kana atami hi kudandenna hidamne ule qabacho dadamne mali maqamma kenna lebiya lafati batte atami jijjira jenne gattenne otu mama tan isatte mal jenne u jenne de demne
maayisarratti paastar takilaayimaanoot nama je'antu jira nama oromooti kuyyara keessatti paastari ammoo ijaanii arganii waraqa naman nu baarreessan haa ta'u ifireen booru nama je'an nama hojjataa mootummaati paartiin hin dhaabate akkuma qara mucaan kun tuqe ichaati jechuu paartiin kun yicuqunewochi maabar halaafinati warra gabaroota dhaabate warra gada qabama ichaatiin kun lubbuutu rabbitti isa hambise yoosan warra ichaatii kana warra hayilee fide'e kanneen fa'a ka fixaa turan hayilee fide'an jalqabanii zagayyenu waggaa 11 hidhame warra ichaatiin sappoortii godhu je'anii nullee waaqan nu hambise numa. Maaltu sirra ga'uu malee silaa maal jalaa haftamne? Ee akka itti hafne argitee nama qabanne amma warri akka dabalaa dhiinsaa kunniin dhufee ittuma dhiyaanne rakkoo kenna itti himne karaa tokkoon darbitti akka dhiyeessu mangistu akka dhiyaa lammaffaa immoo Haaji Hassan fa'a riippoortii kana uummanni kun saba kana barsiisaa ture malee waan tokkollee fayya. Ka jedhu Haaji Hassan illee iddoo kana keessatti hojii guddaa taphata aangoo guddaa argate wanti balaan guddaan nurra ga'u malee waan waliin tokkollee isaan karaa isaanii nu hambiseera karaa warra gabara'ee kanaan zagayyee asfaafaa kanaan wali qabate waan nu hambise. Haaji Hassan biyya keessatti erga aangoo gama dargiitti argatanii booda lamuu dhiisanii immoo. Aangoo dhiisanii qabsottuu galanii jedhame mee seenaa aangoo dhiisanii qabsoo galuu san nuyi maame? Amma inni argite akkuma siin jedhe uummata keenyaa fi waan dhaabatuu fi na hidhanii jedhanii qayyi shibbirii keessatti akka jedhan keessa ture gaafni na hidhan. Isin moo? Na hidhanii jennaan hospitaalli cufame jedhee namichi hospitaala bulchu xeedaa xubbaqaa ministeerii iyyannaan xeedaa xubbaqaa ministeeriin karaa mangistuu iyyata. Isaa eegas mangistuun hospitaala san rakkoo isaa sirreessi jedhee gadi erge jettan. Gadi erge. Maal godhe wayita kana Haaji Hassan? Haaji Hassan dhufeeti. Hospitaala dhaqee doktoricha qabateetti dhufee lafaan itti hidhame namicha qayyi shibbirii jedhanii awuraajaa irraa ergametu na hidheera dhufaniiti namicha kana eentu hidheera jedhee gaafata Haaji Hassan namicha poolisii ajaju. Namicha qayyi shibbiriitiitu hidheeraa xoqqoomameera jedhanii tsara abiyootaanatti jedheeti itti hima. Amma achi irratti Haaji Hassan Leeqoo dhufee namichin walgayii wayii deemsisu uufi ba'eera namicha kana fidii jedhee nama. Poolisii chillee isa waliin ba'eera. Jarriin dubartoota walii qabanii waa barsiisaa jiranii waama siyaasaa kanneen fa'a. Aangoo dargii irra turaniin booda guddee aangoo dargii sanirraa dhiisanii qabsootti lamuu deebi'anii jedhama. Maal mee seenaan sun? Qabsooma keessa oduu jiran paartii gara garaatiin bidhatama namni yoo san malee hojii gadi dhiibne Haaji Hassan Leeqoo haga gadhiisee namni ajjeefamuu jala qabamee jennaan hayilee fi daafallee qabamanii baaroon illee mukatti galee jennaan Haaji Hassan Leeqoo karama. Argitee duuroo keenyaa keessaa dhufeeti isallee akka qaban waan beekatee fi gaara duurooti nama kadhateeti baaleen akka fidan fardaan duuroo baaleen fidani achiin bayan isaa lamuu gadi hin deebin.
Mee waan kanarraa itti nuu dabalimee guddata. Maal si haasayan? Maal irraa qoratte? Akka gaarii ibsanii maaltu ture jedhanii natti himanii bara dargii san keessatti paartiin dhosaan walirratti ololawwaan turee fi wal dhabamsiisuu ture. Akkuma amma kunoo nama ajjeesan kana, nama jaba jaba ajjeesan kana udumoolii hojjetan mootummaa dargii keessa duuliin jiranii wal qoodanii cinaan isaanii warruma dur sirna naxanyaa keessa ture waan ta'anii fi sirri fiyudaalii sun olaantummaan abashaa akka itti fufu irra barbaadu. Warri icaas jedhamu kun ammoo gurmuu sabaaf sablammoota cunqurfatoota Itoophiyaa warra ofiin jedhu waan ta'eef maqaa isaa dagadhe nama walloo tokko nama amaaraa tokkotu Itoophiyaan ta'u uummata sabaaf sablammoota biyya kana keessa jiraattu yoo taate dhugamaanii Itoophiyaan saba kana fakkaachoo qabdi jedhee nama barreessa tokko ture yoo digirii isaa fixu. Kanaan namoota akkasii nama jabanatanii waan akkasii morman kan dhabamu. Maaltu mudate Haaji Hassaniin wanni battalatti hojii aangoorraa gama bosonaatti isaan baase maali? Tokko maaltu isaan mudate Haaji Hassan akkuma duruma kaafamaa ture Itoophiyaa yoo sanii koominiistii biyya isii fakkaatolii walii hiriyoomtee akka Kuubaa, akka Filippiinii, akka Kolumbiyaa fa'a biyyoota kanneen hariiroo qaban ture. Biyyoota kanneen carraa argatanii deddeemuu ture mootummaa san bakka bu'anii. Bakka alattis nama ofii arganitti karaa irratti nama arganis biyya keessattis paartii caatii keessatti nama gurmeessuu waan tureef basaasa duukaa ture jedhanii natti himan jechuudha. Duukaa basaasa ture jedhanii. Sababa kanaan namoota isa fakkaatan kamma isaan maqaadhaan kan akka Hayilee Fidaa fa'a. Hayilee Fidaa, Baarotumsaa fa'a illee kana akka irratti yaadaran beekatanii jennaan namoonni qayyi shibbiriin ajjeefamuu jalqabnaan. Even Tefrii Bantii kan yeroo mangistuun dura bulchaa tureyyuu yeroo itti ajjeefamu sanii achi turanii wanti isaan dhawataan eeggataa ture basaasni jala bu'ee halkanii guyyaa hordofaa akka jiru waan arganii fi filannoon jiru yookiin uduma arguu akka hoolaa nangoorra'anii bosona seenuu qaba waan jedhuun akkuma isaan himanii baddaa gaara duroo ol ba'anii karaa qe'ee eessuma isaaniitiin gosa Waajjii keessaa ol ba'anii gaara duroo seenanii achii farda namni geggeesse qajeellotti qabsoo hidhannoo ijoolleen Oromoo yoo san qotee bultoonni Baalee jedhamu Arsii hidhannoo qabatee bosona gale sanniin jooyin godhanii itti makamanii lafa Harannaa Bulluug jedhamu seenan ture yeroo jalqabaatiif akka naa himanitti. Achi keessatti hooggansa cimaanii qabsoo geggeessaa uduma jiranii dargiin duukaa bu'ee dhawuu jalqabee basaasaan jala deemuu namuma kenna bitanii akkuma nama kenna godhan kana wanti akkanaa kun taanaanii gara Somaaliyaatti ce'an jechuudha. Yeroo Somaaliyaa ce'anii Jeneraal Waaqoo Guutuufaa, Koloneel Huseen Buneefaa namoonni qabsaa'onni Oromoo baay'een Somaaliyaa keessa turanii dhiibamanii baaniiranii tokko gargaarsa mootummaa Saad Barree irraa gaafachuufis achi jiran ture. Qajeelotti isaan bira dhufanii akka inni dhufaa jiru yookiin isaan dhufaa jiran firisanii waan dhaganii fi harka lafa jedhaatti waan dhaamsa argatanii fi eeganii kabaja guddaa tokkoon simatamanii achitti turan jechuudha. Mee walitti deebina bakki tuni bakka itti fufnu. Mee hojii adeemsa qabsootti makamuu kanarraa obbo Bayyeen maal nuu dabaltan tariiti yeroon kuni yeroo isaan irraa waan walitti dhufeen hariiroon biyya keessaa qabdanillee addaan cite jedheetiniin yaada. Wanni achi booda dhageettan erga biyyaa bahanii maal fa'a isaan mudate maal dhageettan yoo haasoytanillee jiraattan? Amma anillee akkuma namni hundinuu wal caqasu caqasaa turre hafeera moo hin hafne isaatu haga keenyaa ba'anii jedhanii hafuu isaanii dhageenye gammanne. Akka kaafa biyyaa ba'anii haga isaan keenyaa seenanitti hariiroon keessan addaan cite? Addaan cite. Addaan cite. Meegitu matanattu maal ta'an jechaa dhageettan achi booda erga keenyaa dhufanii hafuun achiin booda keenya atti akka maal keessa faacihan muuxannoon rakkoon bu'aa ba'iin isaan keessa bahan maal fa'a? Muuxannoon takka akkuma beettani namni tokko yoo aangoo wayii kennaniif warri kuni warri nu bulchu kuni duukaa bu'anii aangoo kanaallee akka isaan fanaqqadan hin hubanna. Lama ajjeesuufillee akka wanta isa itti ba'aa turan hin hubanna.
kanaafi waan illee akka godhe godhe ollaa sanitti bahuu isaanillee hin beeka karaa sanitti lubbuun isaallee hafuu isaa baay'ee gammadnaa turre ammoo adda bara boodaa kanatti utuu biyya isaatitti hin deemne biyya alaatti hafuu isaatti baay'ee na gaddisiisa reefi isaallee utuu biyya isaatti galeeti baay'ee akka waan lubbuun galeetitti laakkaa ture baay'ee na gaddisiisa yaa. Egaa gabrummaan lubbuun illee nama baaftee reeffallee nama baaftee akkasitti ilmi namaa adda bitti naanee. Adda faca'e. Adda faca'e gaaf tokko seenaan tun inuma jijjiiramti. Mee obbo Maamma isaan amma erga angoorra turanii angoorra akka amma guddataan irraa odeeffatee nuu hime akka reefu isinillee kaastanii duuro keessaan baale bu'anii. Baalee baddaa san keessa erga turanii gara Sumaaleetti illee deemanii sochii isaanii qabsoo kana keessatti walumaa gala wannummaan isaan taasisaa turan maal irraa barata dhaloonni har'aa? Har'a kunoo akka argaatiin hin jirtan ilmatu abbaa gurguru jira. Sabni diinaa hiriireetiin diinni nama ajjeesu jira. Maal irraa barata dhaloonni har'aa mee isaan angoo gadhiisanii qabsoo galan kan obbo Maamma? Akka jaarsaatti illee waan kana manguddootti illee dhaamsa dhaloota kanaaf illee akka nuu dabarsitan feena. Yaa rabbi. Wanti siin jedhu wanti irraa baratan ati natti na gaafatte Haaji Hassan baaleen akka seeneen akkuma abbo Bayyane nuu jedhe afurri keenya gargar cite. Dargiin illee wal laaqaa turan aangoo tana irratti achi booda aaniin Haaji Hassan Leeqoo haga inniin bahee Keeniyaa dhaqe Keeniyaatti illee yoosan arguu hin dandeenye telefoona wayii ka isaan qabu haga inniin. Wannoo dhufee jedhee Norway dhufee jedhee aksidentii argachuu isaanii dhaga'eeti telefoona isaanii barbaadee argadhee dubbise. Aksidentiin isaanii sun akka guddisee miidhina himee walitti boonnee. Akka argitee wiilcheeri hin deemullee natti himee artii asii guddaa udumaa wal argaa wal dubbisuu. Mee keessattuu hawaasa ijaaranii nama walitti fidanii gaheen isaanii akkasii sun maal fakkaata? Waan dhaloonni irraa baratu maal irraa barachuu qaba dhaloonni kiyyaaf ka guddataa kun fa'a? Nu'u abbo Bayyaneen illee dhufe Ameerikaa kana jira. Urga as dhufne illee ijoollee warra baqatee as dhufee afaan barsiisuuf aadaa barsiisuuf ittuma jirra argitee taachii callaa oduun taane taasisu numa jirti. Ammallee haga hadhaallee. Ayyee ulfaadhaa galatooma. Mee guddataa reefu imala isaanii Sumaaleetti dhaabne. Sumaalee hagamti akka turan Sumaaleerraa akkamiin gama Keeniyaa dhufan? Keeniyaa keessattiyyuu gama Naayiroobii hin turre jechaa dhagaha isaanii gama daangaa Sumaaleetiin wal daangeessitu kana keessa turanii Keeniyaa. Mee waan sanirraa nuu kaasi Keeniyaarraa kaasee turtii isaanii gama Norway akkaataa itti dhufan? Bareedaa waan. Manguddoo gaafatte sabni Oromoo maa irraa barata? Dargaggeessa kiyyaaf keetii maa irraa barata? Itti deebina seenaa tanaatti jalaa oofne itti deebina. Okay, ulfaadhu. Haaji Hassan akka naa himanitti taayimlaayinii barootaa hin qabu. Biyya Somaaliyaa keessatti muuxannoo hojii hin qabanii nama biyya bulchaa ture. Nama biyya alaallee barnootaaf deemanii turanii nama hojiifis biyyoota alaa qunnamaa turan waan ta'eef hariiroo diiniitiin gargaaramanii dippiloomaasiitiin gargaaramanii
yeroo baay'ee irraan fudhanne mootummaa Somaaliyaa keessattis fudhatama argatanii akka qaadiitti. Qaadii jechuun nama mana murtii shari'aa jecha. Mana murtii shari'aa keessa hojjataa, nama seeraan wal fuusisuu, wal heerumsiisuu irratti hojjataa turan. Kan irra darbee gargaarsa dhageettii guddaa qaban ture jedhanii Yuunaayitid Neeshinii jalatti achitti. Wanti isaan jedhanii baay'ee fudhatama argata ture jedhanii maali nama amanamoo cimoo turan waan ta'eefi namoota rakkatan, namoota qabsoo keessan miidhamanii achitti boqatan, ubbira boqachiisanii ijoollee dargaggoota, ubbira leenjisaa, ubbira barsiisaa, gargaarsa alaa argataniinillee, gargaarsa Yuunaayitid Neeshinii irraa argataniinillee ijoollee guddisaa turanii achi booda yeroo mootummaan sadi barree kufu mootummaan bara Somaaliyaan cabde jechuun dandeenya. Erga cabde Somaaliyaa walitti hin deebiin eeguun akka amma jirtu kana jirti. Yeroo sanii filannoo waan hin turree fi carraan jiru yookiin gara Itoophiyaatti qabanii nam deebisuuf ta'a waan ta'ee fi sodaa qabanirraa bitaa mirga laallatanii gara biyya Keeniyaa ce'anii. Biyya Keeniyaa ce'anis baay'ee qabuminaan laallatanii haadha manaa wajjin. Lafa Marsabeet jedhamu qubatanii lafti sun naannoo Booranni jiru. Booranaa jira Marsabeet. Boorana qubata. Lafa nama afaan isaan fakkaatu dubbatu, nama isaan fakkaatu dubbatu qubatan malee gara Nairobii gara magaalaa guddaallee ariifanne. Achi dhufanii akkuma jedhaniin qubatanii ijoollee daa'imman godhachoo jalqabanii amma ijoolleen gugurdatanii jiranii waggaa 20 olii cufti isaaniitu daa'imman ta'anii biyya kana dhufan jechuu. Yeroo kana hariiroo ammallee qabaniin mootummaa Kuweet qunnamanii fandii guddaa tokko argatanii pirojektii barreessanii jechuun dandeettaa. Madrasaa guddaa tokko jedhanii namoonni kumaatamni kan keessa baratan. Marsaabeetitti jechuu? Marsaabeetitti. Madrasaa sanii direktera turanii achumatti illee ammoo hin barsiisanii illee humaallee gadi bu'anii barsiisanii waa'ee diinii barsiisuu. Barnoota jireenya namaatiif ta'us waluma qabatti barsiisu jechuudha. Akkasitti Marsabit irraa Naayiroobii dhufan ture. Deddeebaa dhufanii 98 gara walakkaan booda yoo dhufu akkuma dura kaase obbo Ida'oo Falamaa bira dhufu namni biyyaa dhufu hafuura biyyaa odeeffachuu fi nama biyyaa haaraa dhufe jira jedhanii nama dhufan ture. Nama barbaadanii nakkoottaa nama naan jedhu miti jajjaboo turanii qaamaanillee baay'ee deemuu jaallatu. Nama dhufe si mataa baga nagaan dhuftan tiruu tiyya, kallee tiyya, ijoollee tiyya, ilmaan tiyya namaan jedhan ture. Akkan namatti dhiyaatan ture. Bifa saniin Naayiroobii dhufaa akku dura siin jedhee yeroo barbaachisaa ta'etti cheerchi yookiin waldaa kiristaanaas nama kenna waliin deema'a, hirmaata'a, nama akka hamilee horatu gorsaa turanii haala sanii dhuu jiranii baroota nuachi ture san keessaa nuun durallee. Jaatanii Aliifa nuun dura achi keessa ajjeesite mootummaa wayyaanee jeneraal Jaatanii Alii ajjeesanii kanas qaroomina midhaasanii hordofan ture waan turee fi booda darbanii baqattoota ciccimoo ijoollee ciccimoo qabsoo addunyaa Oromoo keessa qooda qabanii qabaa biyya deebisuun jalqabame huduma isaanii ofirratti eeggatanii ofirratti eegan akkasitti. Nama Haaji Hassan jedhamu nama biraa tokko nama naannoo Baalee nama cimaa tokko Mooyalee keessa ce'anii karaa dheeraa as deemanii ajjeesanii nama cima namni sunillee nama qabsoo Oromoo keessatti gahee guddaa qabu waan turee fi naannoo Mooyalee ce'anii karaa dheeraa deemaniiti Keeniyaa keessa kan ajjeesanii yeroo kana isaanis sodaachisni adda addaa irra gahaa ture xalaa itti barreeffamuuf at ture gadda isaaniitu qeessanitti salphaatti hin ta'een ijoolleen. Mooyalee gara Itoophiyaa irraa ceetee gadda saniif gara Keeniyaa seentee gadda san irraa galtu cufti hidhaa seentee yeroo san kan yaadadhu jechuu maa bu'aa nama saniitu dhaqan jechuuf. Haala saniin Haaji Hassan sodaachisaan jalqabamee ofuma irratti biyya irraa deemuutti hin gammadan ture abdimaan boru biyya kanatti deebinee biyyi keenya bilisoomti dargaggeessi keenya namni keenya. Cufti yoo sirriitti hubannaa siyaasaa argate biyyi keenya hin bilisoomti biyya gallaa reefi kenna biyya jedhan malee yoomiyyuu biyya faranjii deema jedhanii ebjatanii takka illee hin beekanii. Booda hiree isaan mudatte sodaachisaaf ajjechaa waan turee fi
gara Nairobiitti baqatanii United Nations daannaa gaafatanii yeroo gabaabaa keessatti sunis baay'ee hubatamaa waan tureef hin kennameefi. Walitti deebinee haasofna kanarratti. Mee obbo Biyyeen seenaa Haaji Hassan namoota gaafadhe keessaa tokko ka dhaga'e akka amma reef guddataan kaase Haaji Hassan biyyuma baqaa Somaaliif Keeniyaa gaafa turanillee Oromiyaatti deebi'uu malee gama biyya sadaffaatti deebi'uu baay'ee fedhiif karoora baay'ee hin qabanii jedhan. Fakkeenyi tokko Nairobiitti namni biyya Kaanaadaa kana baal maal argatee gaafa inni deemu baga gammadde jedhanii gaafa sirna qopheessanii namni marri gammadee geggeessu jarana dubbiin faalla nama yoo biyyatti deebi'e baga gammadde jedhanii malee biyya biyyarraa baqatee biyya sadaffaa deemu akkamitti baga gammadde jedhaniini biyyatti deebi'uu qabna gaaf tokko biyya keenya bilisoomsinee jedhanii cicha jabaa qabanii jedhan. Maali aadaan cicha akkasiisan keessatti uume? Maalirraa barata dhaloonni? Namichi kun lafee maanu namni kun janna. Lafa imaan nama quuqaa qabu, nama dhugaaf dhaabatu. Haga danda'ee ta'e saba isaati riqicha ta'eera. Ka gargaaruuf illee riqicha ta'e haga alallee amma gara Keeniyaa Somaaliyaa kanallee ta'e nama irra ce'aan ture namoonni hima ta'a ture isa ta'u kana nu gargaare ka jedhani warri amma biyya kana dhufanii jedhani tokko tokko hima dhagaa. Eda'ullee waan kanallee natti ma'a ture. Edawoon illee gaafadhee ture. Edawoon akka waliin turanii akka wadhaa saba'a. Akkuma amma jedhanii chirchiillee dhaqa'a nama to'ata'a itti haga danda'e. Akkuma beektu namni amma garaan isaatu hiinaamaa namu. Akkuma achi dhaqallee nama wal gurguratuuf jiraataa ta'a. Kanaafi nama garaa beekanii haga danda'anii of eeggadhaa jabaadhaa biyyuma teessaniif jabaadhaa. Ka jedhu. Haga dhaqeen gadda biyya lafaa irraa darbanitti nama saba isaati dheebisa akka qabu hin beeka. Waan isaan irraa argitan keessaa wanni namni qabachuu qabu wanni namni barachuu qabu maali jettan maal faa godhaatiniin turan wanni namatti himuu feetan? Baay'ee gaarii. Namni kun dhuguma nama akka amantiitiitti yoo sabni keenyallee akka nu ilaale. An akka nama tokkootti itti ilaalu nama hundaafuu dhibisa qabu. Nama ijaaruu barbaada. Sabni isaa akka ijaaramu barbaada. Daa'imman durbaa dhiirtinu akka jabaatee ijaarame wal qabatee wal beekee jireenya isaanii biyya lafaa keessa jiran tanallee akka ubbeekan yoo ubbeekan waan biraa hojaa akkasitti akka dhiibbaa itti godhaa turan. Ani nuu karaa tokko maal itti argee gaafataa gargaaraa ture mana barannootaa kana. Astamaaroota innaa basikuulii kana hin qabnu damoomni hin jiru waggaa gara kudhan. Kan nama kakaasuu fedhan jechaa isaan. Dhiibbaa akka itti godhanii damoomni illee akka nuu saba kanaaf kennamu sabni kennallee akka baratu dhiibbaa kana itti nuu godhe rakkoo kana qabna ba'a kana qabna hin beeka jedhe. Kana argaa jira jedhee kana hin goona jedhee abdii abdii waliin dubbataa turre maal goona reeffannoo biyya ulee dhugaa jiranii garuu hojiin isaa ima margitti gaaf tokko jedhee isinillee waan isarraa barte waan dhageettanillee akka hojjettanii qajeeltanii saba keessan geggeessitan abdii qaba. Ayyee mee obbo Maama keessattuu yeroo hin jalqaba. Haaji Hassan wal argina jettan yeroo hospitaala kuyyaraatti isinillee Gondarii gad deebitanii hospitaala kuyyaraa hojjettan tarii akka nama dhihoottillee akka fooniittillee wanni gaafa dhuunfatti isinii haasayan waan hambaan haasoyitan malee kolbatti gaafa haasoyitan maal isiniin jedhan maal isinii dhaaman nama isin dura hoogganarrallee jiranii hojii keessallee jiranii maali wanni isaan nama keessa uumuu fedhan maal isinii dhaaman maal isinitti haasayan. Wanti inni na dhaame ennaan tun badduu namni nama nyaachuuf lafa hundatti keessattuu nama keenya maqaa balleessan amma maaltu ta'a? Uduma akkasii jiran kabiraallee rakkoon akka jirtu naaf hime tama Finfinneen keessaa ta'a namni karaa.
paarti gara garaati namni keenna bakka jiru maraayyuu hin dhiibamaati jabaadhaansisaanii wali buutana argitee qarumma aanii ufeeggad waan hamtuu hin seene irrasi ajjeesuu danda'ani isaan kanniini ufeeggadhuu naan jedhan. Akka Oromoon qaroo ta'eetiniin siistama san keessatti abshaalummaan dammaqee socho'u gorsan jecha. Yaa. Lolli wayii ka'ee jennaan ammallee nama keenna ka garaa siraaro'ootiin jiru kana walitti haranii nama gara saddeettama zu'aa hin fidanii hidhan. Zu'aa hin fidanii gaafa isaan hidhanii jedhani Haaji Hassan Leeqootii fi Haaji Hassan Gammadaa. Halkan ka'anii nu bira dhufan anillee kuyyara jiraa kuyyara sanii gara kuyyara gadiinaanu gadi dhufeet ijoolleen teennata achitti wali qabamtee jirtu hedduu namniin akka abboobayyaan eefallee hin jiranii. Maal godhan isaan achitti wayita namoonni hidhaman kana maal godhan? Amma achi mala nurraa fudhachuuf dhufan isaan. Mala nurraa fudhachuuf dhufanii jennaan gatteennee alumateenneeti mari'anneeti iyyannoo dabarfadha gara biyyoolessaatitti olii. Iyyannoo dabarfadha warra kana hin fixan ta'a. Hinna amma nama fixaaran sababaniituma. Waan kanniinitti makanii. Tolee jedhanii kana irra waliigalleeti gaafasuma ka'anii gaafasuma deemaniiti. Eenyuun bira akka dhaqaniin beeku shawaa kifila agarii yoo sanii eenyuun namni bulchaa. Namoota san lubbuu hambisanii warra hidhame san akkam taate? Si ilaansii himuuf jedha. Yoo sanii namichi shawaa bulchu. Doktorri mokonnan jooteeti jedhanii isa bira dhaqaa jenneen. Doktor mokonnan joote'e kana anini hennaa innin siinerii ta'ee baratu jimmatti anini fireshmaanii ta'ee beeka. Achi dhaqani. Doktor mokonnan joote'e kana bira dhaqanii jennaan doktor. Jarattiin ta'etti nama gugurdoollee ta'uu arge ta'etti yattee jette achumaa ofii ka'ee ba'ee zu'aayin dhufeeti warra karaa siyaasaatti dabsee namniin fixuuf jedhu kana harkaa gadi hiikaa jedhee hiisisee gale doktor mokonnan joote'e kunin. Uduwoolee bulle warri ihaappaa jedhamtu tuni feodaalii jala deemtu doktor warri suni hiikamee bulee bariisaa Finfinneen keessatti sumaa gara hojii ofii deemu ajjeef. Ayyee tole ulfaadha. Kawaayee muuxannoo dargaggeessi irraa baratu gara dhumaatti al takkasitti deebi'a. Garuu immoo erga gama biyya alaa biyya sadaffaa Noorweey dhaqanii booda maalfaa godhan? Keessattuu hawaasummaa gidduutti qabsoo gidduutti waan san gaggabaabsii nuu kaasi shoora isaanii waan waggaa diidama keessa turanii waan salphaa hin ta'u isaan kanneen nuu kaasne. Gabaabsetuma kaasuu fi akkuma dura siin jedhe aggaammiin irratti godhamnaanii filannoo dhabaaf waan dubbatanii achii deemantu jira. Osanilleewwanti garaa nama nyaatu ji'a lamaan afirsanii achii deemanii ani jiruu gaariillee jiraadhe argeera. Jiruu baqaallee argeera. Jiruu qabsoo bosonaallee argeera. Womaa biyya faranjii deemee kana caala wanti naa darbu hin jiru akka Haaji Hassanitti. Ammoo ijoollee tana itti gaafatamummaa qaba. Daa'immanii gaafsan ijoollee durbaa sadii fi mucaa dhiiraa tokko qaban ture. Didiqqoo turan. Ijoollee waggaa shanii, waggaa torbaa, waggaa sadiitii akkana turanii. Ijoollee kana amma asitti irraa. Waan tokko duu ta'ee na jalaa badanii eenyummaa ofiituun baranii kanaa fi biyyatti sirnaa itti naa guddatan deemuun filannoo maaduu hin duune ka jedhuun
fuula gaddaatiin deeman jechuu gammachuun utuu hin taane akkasuma biyya Norwee kana dhufanii bara sadaasaa 2000 keessa as dhufanii an janawaarii 2021 keessa dhufe jechuu ju'uma lama nafirri sana akkuma dura siin jedhe dhufanii baadiyyaa keessa qubatanii fagoo turee Osloo irraa lafa fagoo ammas booda lafa san irraa illee laallatanii lafa ijoolleef guddina ijoolleetiif tolu magaalaa guddoo galuun naaf hin ta'u. Magaalaa xiqqaa wanti hundi akka salphatti argamu. Tokko an nama amantii musliimaa qabu waan ta'eef nama hariiroo akkasii barbaada. Lama hawaasni kiyya bal'aan bakka jiru barbaada jedhanii bita Ameerika qoratanii naannoo Stavanger jedhamu magaalaa biyya kanaa arfaffaa na fakkaata Stavangeriin tuni naannoo sani cinaa irratti lafa qoratanii bita Ameerika nubbilbilanii gaafatanii qubatan jechuudha. Achitti namoota hedduutu ture. Nama hedduu amma keessaa maqaa dhoofte ulfaataa garuu waaqoo roobaa naannoo san jiraata. Waggaa dheeraas biyya kana jiraatee jira. Isa fa qoratanii naannoo sani godaananii ijoollee ofii proojektii guddaa godhatanii jalqaba jedhanii eenyummaa ofii akka hin ganne akka warra gurraacha Ameerikaa ijoolleen tiyya akka hin taane barbaada. Warri faranjii aadaa ofii barsiisa. An ammoo tiyyallee ta faranjii tanillee fudhatanii ijoolleen lachuu fudhachiisanii akka jiraatan barbaada waan ta'eef waan hamahamaa waan aadaa keenya waliin fakkaanne garii ta'a ijoolleef hin taane galgala sammuu keessaa jissaa. Warsaa hin gorsan irra taa'anii. Keessaa haqaa tiyyatti guura. Akka lachuu qabatanii guddatan barbaada. Akkuma isaanii ijoollee illee guddifatanii adda ijoollee isaanii afaan Oromoo midhaasanii dubbatan jechuudha. Kabiraa hawaasa naannoo sanii keessatti miti hawaasa Norwee keessatti qooda olaanaa qabataa turan. Akkuma jalqaba irra kaafne tokko akka nama hawaasaatti, lama akka nama siyaasaatti, sadii akka nama amantiitti, akkuma dhala namaatittu nama gorsa'aa turan. Bakka deeman hundatti hawaasa barsiisuu. Namni yoos namni nama ta'uu ka danda'e wal dhaga'e wal dhaga'uu murteessa jedhanii gorsan ture. Bakka amantiittis waldaa amantii garaagaraa jira. Ka islaamaatu Oromoonis bakka itti wal ga'u qaba. Warri Somaalees bakka itti wal ga'u qaba. Warri Suudaanis warri Arabaa garaagaraa kun cuftinuu kabaja qabanii fi akkana makiinaan akkana jala deeman. Isaan akka namni akka jala deemu hin barbaadan gadi uf buusanii bakka namni taa'etti lafa taa'uu fedhan. Nyaata nama dura fudhachuu hin barbaadan. Umurii dheeraa jiraa dheeraa nyaadhee jira daa'imman guddataa kun dura haa nyaattu nama akkasiiti jechuudha. Kanaaf nama dhawaatu mooliin teettu waan haaraa waan guddaa rabataa deemtu turanii nama gorsuu nama wal dhabe araarsuun hojii isaanii guddaa ture biyya kana keessatti. Maa wal dhabna nu biyya takka qabna nu foon tokko maa wal dhabdan. Walii dhiisaa jedhanii nama gorsu ture. Nama wal fuudhus wal fuusisu bakka aadaattis ni hirmaatu. Yoo aadaan isaanii sirbi tirriin yoo dhiitamu qulqulleessi immoo biyya kanaa ture. Yoo inni waltajjii irra sirbu yoo aadaan naannoo isaa dhalatanii kun kan isaan beekan yoo sirbamu bakka taa'anitti sosocho'u jechuudha. Hin mirqaanu ture. Amantii aadaa keenya gataa hin jedhu. Amantiin namni amantii ofii jabeessu qabeenya ofii waan ta'e jabeessuu qaba. Namni amantii jabeessu ammoo qabsootti illee hin jabaata. Jabeeffadha. Amantiin kamuu ka Oromoo itti amanee jirtu ka Oromooti. Qabeenya Oromooti. Tiffadha. Nuun jedhan malee gara kiyya koottaa keessan sirrii miti warra jedhu. Noo. Maal na barsiisan? Dogoggortee illee amantii namaa hin tuffatin. Amantii nama hin tuqin. Maaliif jennaan? Kabaja irratti amanan jecha. Baay'ee wal kabaja guddaa irra amananii. Atiin amantii nama tokkoo yoo arrabsite yookiin tuffatte namichi sun deebisee ammoo amantii kan kee yoo tuffate situ amantii kee arrabsiise. An amma nama islaamaati. Nama kiristaanaa tokkoon amantiin kee sirrii miti ati akkasii akkasii yoo jedhe namni sun deebisee yoo ergamaa rabbii kan itti amanu san yoo arrabse namichaa miti anatu arrabsiise. Lammata ati abbaaf. Haadhaan firaan nama arrabsin. Namni tokko abbaan kee hattu jedhee yoo si arrabse yoo ati deebiftee abbaan kee kijiba jette abbaa keessitu arrabsiise waan ta'eef. Maqoo namaa wal loltu nama arrabsu arrabu kan kee kana eeggadhu nama nama barsiisan jiru. Mee obbo Bayyanaa maal dhaamtanii gara dhumaallee goonaa
waan dhaloonnillee irraa baratu seenaa isaanii keessatti waan beeytanirra waan ol kaayamuu qabu irraa nuu kaasaatii gama goolabaatti deemna. Galatoom ilma kiyyaa ani wanti dhaamu dhugumaan namni waaqaa seen nu ga'ee adda kunoo waan kana irratti illee wal arguun keenna waaqa keenyaa galata gachaa jalqaba innillee fedhiisa isaa sabni isaa akka ol guddatu sabni isaa akka ijaaramu akka kana argatu fedhaan keenna kana. Ammallee kan isarraallee fudhanne kan adda biyya lafaallee maayessa kennallee arga artan waadhillee akka isin gargaaru jabaatanii akka wal ijaartan akka wal qabattan akka waliin wal dhageenyu. Meeti qoma walii haa oofsinu walii oofsaa walii haa dhageenyu waan salphaa miti diqqoma walii oofsaa walii oofsuu dadhabneerra kan ammoo. Diidatti nan baasinaa asirraa yoo baanee jenne hin dubbatinallee garuu diidatti waliin baasinaa dafnee waliin mufannaa dafnee wal kuffimnaa ragaa walitti aanaa namni kun yaada qajeelaa qaba yaada qabbanaawaa yaada ijaarsa yaada haxxummaa sabni isaa akka ijaaramu qabata. Ani iddoo tokko argadhe lubbuu nama tokko akka badu. Hin barbaadu namni tokko akka kufu hin barbaadu waan asin nu gaheera borullee isaatu jira waaqa waliin isinittu jira isinillee jabaadha ho'a isin kennannaa isin kennadhaa waan isin haa gargaaru isiniin jedha. Ati akka dargaggeessa tokkootti maal haajii irraa baratte amma immoo wanni argaatiin hin jirru namni. Jiruu kiyya akkam godhaa hojii kiyya akkam godhaa jedheetuma waan sirni cunqursaa gara fedhe isa ergu ulee ta'ee saba ofii ummata ofii rukutu jira. Haajiin sadarkaa guddaa sadarkaa ministeera ammaatitti waamamuu danda'u sanirraa dhiisanii bosona galan. Namni har'aa bosona galuu miti dhiiseeyyuu manatti tolee jedheen galu haga garaa ofii argatetti. Maal irraa barachuu qaba dhaloonni kuni dhaamsa gara dhumaallee gootee addaan baana. Kutannoo waggaa 50 waggaa 45 namni kenna Oromoon kutannoo akkasii qabaataa ture barcumaa guddaa irraa gadi bu'ee saba ofiitiif lubbuu ofii kennee qabsaa'u yeroo itti. Namni keenya barnootaan bakka guddaa hin geennetti ijjannoo akkasii fudhachuun dhugumatti hamilee guddaa namatti hora garuu dhaloota ammaa yoo laalte immoo nama garaan buluu jedhee obboleessa ofii ajjeesuu yoo laaltu kanatu na boochise waan bira miti. Haaji Hassan yeroo du'aaf dhiyaatanuu iyyuu ani umurii kiyya fixee umurii nama biraa jiraataa jira. Jedhanii nama nutti himaa turan nama waan godhuu silaa namni malee tokko hin goone jettee nama boottee gadditee maal jettuu miti. An kutannoo isaanii santu dhaloota ammaa waliin wal bira qabee yoo laalu yeroo itti obboleessi ofii gurguratee jedhu na gaddisiise kanatu hamilee na tuqeeti himan na qabate. Maal jedhanii kokkee tana gaafa uume. Waan isiitti darbu waan illee walumaan uume namni eessayyuu dhaqee kokkee tana waan itti darbu hin dhabu gara'aaf jennee bitamnee saba keenya irratti daba hojjechuu hin qabnu jedhaa turan jechuudha. Kokkee tana rabbiitu uume waan ta'eef rabbii waa isiitti kennu uumeera walumaan eessayyuu deemta. Kana nutti himaa turan ajjasan jechuudha. Akkuma jalqabarra kaasee namoota hedduu maqaa kaasee baroota sanniin keessa Haaji Hassan kan fakkaatan. Manguddoo mana waliin taa'an akka Gaashi Bajaneefaa, Gaashi Maammaafaa fi warra haadha lubbuun hin jirre kan maqaa kaasee namoota gurguddaa jiran kunniin. Dhaloonni achiin booda ceekuu isaaniirra dhaabannee fagoo argaa turre jechuudha. Ceekuu isaaniirra dhaabannee fagoo eebjataa turre. Gahee ofii bayaniiran jechuu barbaadeeti.
waan namni lafa kanarra godhu male godhanii karaa amantiitiinis karaa siyaasaatiinis kutannoo argisiisanii karaa hawaasummaatiinis hawaasa barsiisanii maatii badhaa arganii darbanii ajjeesan. Dhaloonni haaroomni kokkee waan itti uume tanaa bosonni Oromiyaatu kan sooruu danda'u keenyaa dhaabbatanii ilmaan Oromoo qaqqaali, ilmaan Oromoo waggaa dhibbaa deebinee argan galaafachuu jiran. Ammas dhaabbachuuf hin deemu kun jechuudha. Haaji Hassan kutannoo akkasii kana irraa barannee kutannoo akkasii kana dhaloonni haaroomni qabaatee uummanni miliyoona 50 olii kun galgala tokkoon bilisoomuu danda'a jechuudha. Kanaaf kana irraa waan guddaa irraa baranne nama kutannoo qaban, nama abdii qaban, lafa waan jirra irratti abdii guddaan nama jiraatan ture jechuudha. Namni hojiin achiina jala dhaabbatee maal ta'e jedhanii cinqaman kana guyyaa tokkocha kan anna diqqaate jedhanii hin beekan. Guyyaa tokkocha jireenya ofii komatanii hin beekan. Nama akkasii turanii kan irraa barachuu qabna. Akka biraatti dhuma irratti namoota galateeffachuu qabnu haala galtee maatii biyya ambaa kanatti galee nu osoo jiraannaa karaa fagoo xiyyaaraan sa'a tokko deemsu nurraa fagoo jiran ture. Hawaasni Oromoo naannoo Stavanger Sandnes bakka isaan qotansan jiran akka amantiittillee, akka hawaasaattillee, akka sabaattillee kabaja isaaniif malu kan fakkaatu geggeessa guddaa tokko godhamee dargaggeessi qeerroof qarreen bayanii awwaalirra dhaabbatanii kabaja guddaan geggeessaan godhamee fi soodduun bareedaan akka dhaabbatuufis horii guddaa walitti guuranii legasiin isaanii akka turu akka godhamus irratti hojjataa jiranii. Kanaaf carraa kanaan baay'ee hawaasa Oromoo Norwee fi Stavanger keessumatti galateeffachuu barbaada. Keessatti ammoo namoota maqaa dhahuu yoo barbaachise Umar Abdishuu soddaa isaaniiti. Gammachuu Abdishuutu intala Haaji Hassan fuudha. Maatii Haaji Hassan biyya jiranii fi kan biyya Norwee jiranis jajjabinaa fi obsa guddaa hawaa fi asumaan ammoo haadha manaa isaanii adde Halimaa ijoollee isaanii hangafa irraa Firdoosaa warra Norwee maqaadhaan jechuun Firdoosaa, Muniiraa, Zubeedaa fi Xayyibaa ijoollee ciccimtuu, ijoollee akka ofiitti guddisan tokkoo fi ijoollee kabaja guddaan awwaalirra dhaabbatanii geggeessaa cimaa godhanii achi asis hawaasa waliin hariiroon qaban duraanuu cimaa akka abbaan barsiisaa ta'e waan ta'eef cimanii hojjataa jiranii biyyas deemanii maatii dubbisuu fedhii qabanii kanaan duras ijoolleen tokko deemanii jiranii. Kanaaf carraa kanaan jabeenya isaaniillee hin dubbanne darbuun barbaadu. Keessumattuu haati manaa isaanii adde Halimaan haga sa'aatii dhumaatti waggaa 2 ol dhibaman kana baay'ee waliin dadhabanii bu'anii bayanii akka abbaa manaa tokko itti tajaajilanii geggeessanitti haga dhumaa waan duukaa turaniif dhugamatti jabina guddaa jedhee akka asirratti ka'uuf barbaada. Baay'ee galatoom jechuun barbaada carrama kanaan. Ulfaadhu galatoomi. Ka dhumaa obbo Maammaatti dhufna. Obbo Maamma dhaamatatti jirra dhumatti maatiifillee maal dhaamtanii seenaa isaanii irraallee waan dhaloonni barachuu qabu maal dhaamtanii waan jedhu dhaamsa keessan dhageeffannee achi gama xumuruutitti deemna. Galatoomi. Wantin an dhaamachuu fedhu guddaan ijoollee isaanii sunin akkuma isaan itti guddisanitti biyyaan walitti hidhamtee warra isiitti wal beektee guddina isaanii hedduu deema'a akka walii irraa fanne akka aadaa isaanii illee kabajanii deemanii haadha isaanii illee kabajanii akka waliin jiraatan hin dhaama. Kun ammoo argitee namni bara kanaa hundumtinuu aadaa ofii irraafachoo hin qabu eenyullee warri ala baatanii warri dargaggoo hundumtinuu kan waan akkanaa kana qopheessuu dandeettanii
afaan namaa taatanii mataa namaa taatanii nama walishiitan kunimmoo akkanumatti itti fuufaa jedha. Taani Haaji Hassan namaaf jiraatee nama firaaf jiraatee amantii ofiillee kabajjee tanamaallee kabajjee jiraate waan ta'eefi namni martinuu Haaji Hassaniin kabeettani waan inni ta'e irraa muuxannoo fudhadhaatii kabajaa namaatii fi kabajaa amantii namaa ta'e inni jedhu sani ta'amma guddataani dubbate tana waan guddoo. Akkasuma namni keenna ujoollee ofiillee wal barsiisuu ujoolleen nu barachoo callaa uduu hin taane isin amma nu hagam akka turru hin beennu ujoollee teenna wal barattanii nama walitti dhiyaatee waliin bilisummaa tanaaf falmattan akka taatani isin hima. Faadhaa galatoomaa keessummoonni keenna hundi keessaniyyuu obbo Bayyanaa Badhaasoo, obbo Maammaa Argoo akkasumatti ammoo obbo Guddataa Bokii hundi keessanuu ulfaadhaa galatoomaa seenaa nama guddaa haasoyitanii seenaa nama guddaarraa dhalootaaf sabaaf dhaamsa dabarsitanii Haaji Hassan Leeqoo rabbi isaanii haa araaramu, rabbi jannata isaaniif haa hiru, isinis rabbi umrii dheeraa isiniif haa kennu ulfaadhaa galatoomaa bulaa horaa isiniin jedha. Ulfaadhaa waan isaa guddisu ulfaadhaa. Egaan hordoftoota Oromiyaa 11 sagantaan keenya Koottu Dhufee seenaa qabsoo ijaarsa hawaasummaa siyaasa jabduu baqaa kaaseetiniin hanga bakka isaan lubbuu itti darbeetitti kaasne manguddootaa fi namoota seenaa isaanii beekan wajjin mari'ataatiin turre kan Haaji Hassan Leeqooti. Haaji Hassan Leeqoo dhalatanii umrii isaanii waggaa 85tti akkuma rabbi umrii isaan dheeresse seenaallee dheeratanii seenaa jabduu hojjetaniitiin addunyaa kanarraa darban. Kanadhaa kanumaan goolabneerra. Hegiree dhimma biraa qabannee hanga walitti deebinuuf ulfaadhaa galatoomaa bulaa horaa fayyaa ta'aa deebana.